Waan an sitti himu, hadaraa, daqiiqaan amma sitti haasawerraa kaaftee joollee baranaa hammanaatu qoratamee kufe waan jiru amma mataa kee keessaa baase. Odoo mana kanaan baane. Kufee waan jedhan. Jecha kufee jiru daqiiqaa tanarraa mataa kee keessaa baase. Wanni kufiinsa jedhan hin jiru, mokkorriidha jedhaniin. Ijibbaata. Qaawa kanaan ijibbaattee yoo qaawni kun sin baafne qaawa kanatti deebita. Hin jiru wanni ati kufte. Maal kufte? Siraax irra kufte? Eessa kuftee dura? Rabbi biraa kufte? Eessa kufte? Na bira kufte? Haadha abbaa bira jabaadhaati. Umrillee hin kuftu. Eessa kufteen jee dura? Kufee jecha jiru mataa keessa baasi ammarraa. Kufee jecha jiru asi katabee deemtee amata 2017 naan hin boo'inan. Kufee jecha jiru amma qabdee deemte. Ammarraa baasaa mana kanaa oduu hin baane. Mokkoruu jedhanii ijibbaata godhuudha malee kufuumi. Itti deemtee xiqqoo karaan kun siin bijjooyne gamana deebita duuba. Wata akka hin jiru duuba. Duniyaa keessa kufiinsa wani jedhan hin jiru. Asiin dhiibbannee yoo hulaan tun asiin nama hin baafne maal baranne? Hulaan tun asiin nama hin baaftu baranne malee hin kufne. Karaan kun asiin hin baasu jechuu barre. Ni barre malee hin kufne. Amma sii galaa kufiinsa baase. Kana zabana aannan niidoo kana laalin kaate amma. Amma bar ijoolleen aannan niidoo beeka. Hogguma garaa gabbuutee'u ficaa aannan daakuu jiisanii afaanitti darbanii bar. Bar kana rabbumaa guddise malee bar kun amroo biroo keessa jira beeka. Kun amma maal luuysiftee jaamtii utun maal luuysiftee utun. Kanaami luuysisni nuti haasawaa jirru. Hin luuysifne tuni bar. Maal luuysisaa ollaboo ilma luuysisaan si huqqiftee xuxuxuxuu afaan kaayyuu sii jedhanii xuxuxuu afaanitti darban. Warri kun akkuma naaf soomnu soomunuu qaba kun. Inumaa silaa dachaatti godhanii kana. Maal luuysisee kun? Mucaan xuuxxoo luugu jira barbaabaa kiyya. Aannan xaasa dastaa qalalalo. Mucaan aannan dhugu jira. Laakiin zamana dur haawwan keenya ilmoon tun ilaa amata lamaa jiruun isiin qabdu harmuma haadhaa kana qofa. Hin beektanii jarana? Harma haadhaa kana qofa. Yoo harmi kun dhabame mucaanis kutuuf deema. Haati tun wallaahi osoo luuysiftu huqqattee huqqattee dha. Rabbiin ta jirtu xoorataa Rabbi haa kennu, ta fuula Rabbi deemte Rabbi jannata haa kennu. Numa beeytan na fakkaate isiniin kun irra hedduun keessa waa warra magaalaati. Kijibni maal namaa godha? Lamni waa shaaloo yaa. Akkanuma godhaa yaa obboleessa. Yaa bakka irraa dhufe ni beeynaa mee jara keenya yaa obboleessa. Awa haadha teenya waan mudatte ni beeynaa mee jiran. Ijoolleen aannannii iddoo bara ammaas keessa numa takkattii bara. Mucuma akkanaa kana yoo taate malee isin kun amma waan an haasa'u kana ni beeytan. Waan duruu fi beekan sanitti deebi'uun daraja nama gooti malee nama xiqqeessitu beeku. Haati sun amma akkas wajji takkaan furre haawwan keenya sunni. Wallaah. Galgala xiqqo malee hanga hogga furanirraa gaggabanii ilaa sa'a lamaa fi akkanaa booda xiqqo bayfatan. Akkasin argee beekan waan argan siimu jira beekan. Sababaa bishaanii fi wanni kun laphee irra bu'uun kun laaffisee akka nama subhaanallah hedduu ulfaata. Amma warri kun warras odoo luuysisuu ilmoo luuysisuu fi soomana walitti dadhabe kun furuu danda'a. Guyyaa mucaan sii kun jabaateef xiqqoo xiqqoon dirqamaa mi bara ammas bakka takka kafaluun soomana qadaa sirra jiru san bar lakkooysuma guutuu dirqama malee bakka takka fixuun dirqamaa mi bee. 10 sirra jira, tokko torbaan kana keessa soomanta. Tokko immoo guyyaa 10 booda soomanta. Yoo waa baatii booda soomanta. Lakkooysuma sirra jiru guuti malee walitti dhaabuun dirqamaa mi beeka rahmata Rabbii subhaanallah. Kana waa kanaami rahmata Rabbiin godheef duuba. Jarri luka lamaan akka wahaadha alqawlu rajjahahu Ibnu Qudaama, jechi caalan kana kafaltii biroorran keenyu furaniituma qadaa kafalan jechuu kanaaturra caalan kana ba'allee kanaan namarraa haffalleessa. Amma waan booda dhaga'uu teessu miliqa lafatti dhaga'uu teessu gurruma si buusa duuba. Kana wakanaame yoo lubbuu ofirra sodaattee furte haati sun fatwaa akkanaa jira, qajeelloon naa qabadhu. Yoo lubbuu ofirra sodaatu wanni furteef maali? Yoon soomane nin miidhama jechuu sodaattee furte. Ilmoon miidhamaami anaan miidhama jettee sodaattee furte. Gaafa san qaduma kafalti, humaarra hin jiran. Yoo immoo mucaa kanaan miidhama jettee, ilmoo tanaan miidhama jettee furte, sababaa ilmoo saniitiif sababaan an soomanuuf ilmoon sun miidhama jettee furte. Soomana qadas kafaltee muddii takka takka miskiina wajji nyaachifti fatwaa jettuu jira. Ammoo irra caalaan wanni Rabbi isirraa qabu soomana, qaduma soomanaa san kafalti malee waan Rabbiin irratti hin fe'in irratti hin feenu, nyaachisi jennee ba'aa biroo wanni irra feenu hin jiru, qadaa kafallaan kalaas jedhaniini. Qadaatu irra jira wanni nyaachi. Wa haadha alqawlu arjahu alaqwaal. Irra jecha irra sirriiti kun. Irra caalaa jechaati. Jechi biroollee ni jira. Irra jabaan isa kana. Li'anna gaayata maa yakuunu annahumaa kalmariidi wal musaafir. Intalti ulfaati fi intalti ilmoo loltu akkuma nama safaraa, akkuma nama dhukkubsatee akkuma nama safaraati. Namni imalelleen soomanuma kafale. Namni immoo dhukkubsatelleen qaduma kafale waan biroo waa wajjin kafalchiifne Rabbiin isaan kunis sanirraa waa addaami qaduma qofa kafaluutu irra jira jedhan. Masalaa takkaa dhufe. Low afxara shakhsun limaslahati al-ghayr. Nam tokko ka'ee namaa jecha fure rakkoo mataa isaatiif himi. Namaa jecha furuun akkam? Nama bishaan fuudhe galaanaan magaalaa seene Rabbi galaana nurraa haa qabu. Soomana biyyi. Namni galaanni yaase daa'imaa fi dubartii galaanni kaase. Dargageessichuma ori'ee dukkaanumaa daabboo fi wanni luqqaasee faantaa tokko tokko irra dhugee lubbuu namaa baasuuf bishaanitti uf darbitu. Kanuma kanaafi yoo kan akkamiin baasuuf himuu beela itti jira. Kanuma kanaafi lubbuu namaa eewaluu jecha fureetu. Yoo Rabbi namatti hin fedhin ibidda magaalaa seene. Namni soomanaa isaa soomanaa ibidda kamii dhaamsa namni? Fure namni ibidda san dhaamsu jecha. Yoo'u nama lubbuun irraa ba'uu deemtu dhiiga kennaaf jedhantu. Kanuma kanaami. Rabbi sitti hin fedhini. Namni hanga nama yaachisu jaartiin, ilmoon, jaarsi, obboleessi hanga nama yaachisu ni beekti. Yeroo soomana Rabbi balaa nurraa haa qabu. Dhiiga kennuuf dirqame namticha soomanaa dhiiga kennaa. Lubbuu san baasuun dirqama jedhan. Namni waan akkanaatiif rakkatee nama maal jedhaniini furmaata rakkoo namaa furmaata godhuudhaaf fure kun soomana qadaa kafaluu fi nyaata nyaachisuun wajjin isa qabatti moo akkam? Arraajihu annahu laysa alayhim illa alqadaa. Jarri kun furuu ni danda'a. Lubbuu san eewaluu jecha furuu ni danda'a. Lubbuu ibidda jalaa baasuudhaaf furuu danda'a. Lubbuu bishaan galaanni fuudhe baasuuf jecha furuu danda'an.